profaayilii isaanii sana wareegamtoota kana profaayilii godhachuudhaan waan baafatan isaanitti fakkaatee namoonni godhan yoo jiraatan Oromoon jedhanii Dr. Gammachuu Magarsaa akkuma sabaatti iyyuu dhiigaan as ga'ee dhiigaa as ga'es jedhu yeroo dubbatan. Oromoon kun dhiigisaa dhangala'aa akka sabaatti akka inni jiraatuuf jabina baay'ina uummata kanaatu asiin isa ga'e malee akka diina keenyaatiif Oromoo dhumtuu hin jiraatu ture. Akka hammeenya isaaniitiif hin jiraannu turre lafarra. Garuu kan dhiiga isaa itti cobsaa asiin nu ga'eetu jira. Dhiiga keenya itti dhangalaasaa as geenyes, dhiiga keenya itti cobsaa as geenyes, dhiigaan as geenyes. Dhiigaa as geenyes, dhiigaan as geenyes jedhan. So utuu hin maxxanfanne jenne warra dhiiga isaanii itti dhangalaasaa asiin nu ga'an goota kumaaf kitila miliyoonaan lakkaa'aman erga gadaan keenya cabee eenyummaan keenya balleessuudhaaf diinni nurratti xiyyeeffatte lakkoofnees hin dhumu kitaabis barreeffamee lafi san ga'u ture silaa akka hammeenya diina keenyaatiif. Kanaaf guyyaan goototaa guyyaan itti gootonni keenya yaadataman warri har'a kufaa jiran warri kaleessas kufan warri boolla tokkottis awwaalaman guyyaa goototaa qabna. Guyyaa goototaa bara baraan Oromoon itti yaadattu. Guyyaa itti immoo biyya abbaa keenyaa irratti tokkoon marfata dachee Oromiyaa irratti siidaa isaanii ol baafnee dhaabbannu hin jiraata. Warra har'a kufaa jiranis warra kufaa asiin nu ga'anis guyyaatti seenaan isaan yaadatu Oromoon isaan yaadannu hin jiraataa jechuudha. Har'a balaan gootota keenya bosona keessaa kufaa jiranii maxxanfachuu maalidha yoo jettanii diinni keenya kana arguu gammaddi. Kufaatii gootota keenyaa arguu gammaddi. Goototni kun garuu kan isaan bosona seenaniif uummata kanaaf nuti wareegamnee aarsaa taanee fi uummanni kun dhiigi dhangala'uu haa dhaabbatu jedhaniiti akka kufan beekaniiti. So nuti maaliif diina gammachiifnaa? Yeroon kun yerootti suuraa isaanii maxxansiifannu maxxanfannee deemnus miti. Kanaafi barbaachisaa miti jennee namoota hin hubanne yoo jiraatan hubachiisuun barbaachisaadha. Kanaaf wanta kana irratti mari'achuun keessanii hedduu namatti tola jechuudhaafani. Waan sirreeffamuu qabu tokko akka sirreeffannuu fi carraa nuuf kennitanii nama yaadachiisuun barbaachisaadha. Namoonni innocently utuu hin beekin miira keessa galanii gootota kana maxxanfatan yoo jiraatan har'a miti kan isaan maxxanfannu. Akkuma yaadannutti waggaa 7 kana keessatti qawwee hidhannoo akkas dudda waraana bilisummaa Oromoo irraa bareedu kana wareegamaan dhufee tola miti kanas ga'e. Wareegama hamaatu itti wareegame. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii 11 irratti zoonii 8 irratti naannoo 11 irratti lafa qabachuu kan inni danda'e wareegamaani. Dhiigaan as geenye sanaani. Dhiigaanitu dacheen hammi kun to'atame dudda diinaarraa diinni hiikame. Akkuma rasaasa isaan diinarraa fudhatan kana qawwee diinarraa fudhatan kana isaanittis bishaan miti kan itti faca'aa ture rasaasatu itti darbatamaadha bar. Utuu walitti himna jennee hedduu dhabneerra. Garuu kaayyoodhaaf du'an. Mindaan isaaniif kafalamuuf utuu hin ta'in maatii isaanii qumaara qabsiisaniitu dhaqanii lubbuu isaanii wareeganuuf godhan. Guyyaan nuti isaanitti yaadannu. Isin meebii namoota 1-2 yoo maxxanfattanii namootuma isin beektan sana ta'a malee kan nuti hin beekne 1000tu gatii itti baasaa jira. Gatiis itti baase. Kanaaf guyyaa goototaa irratti yaadatamu malee diina keenya gammachiisuudhaaf gootota keenya nurraa darban asirratti hin maxxanfannu. Guyyaan nuti siidaa dhaabbannus gaafa dachee qabaannudha. Gaafa lafa qabaannudha.
gaafa biyya qabaannudha. Biyyi keenya har'a diinaan weeraramtee jirti. Lafa sana iyyuu hin qabnu. Har'a namoonni tokko tokko jaarmiyaa siyaasaa irratti yeroo ija hamaan wal ilaalan waan durfamuuf waan hin dursine wallaaluu keenyarraa kan ka'edha. Siyaasa geggeessachuudhaaf dura lafa qabaachuu qabna, dura dachee qabaachuu qabna, dura biyya qabaachuu qabna. Biyya sana erga mirkaneeffannee booda siyaasa 10-15 qabaannee irratti tokko filannee achi kaa'achuu dandeenya. Kanaaf waan durfamuuf waan hin dursine beekuu danda'uu qabna. Har'a gootota kumaatama miliyeenaan lakkaawwaman erga gadaan Oromoo cabee, erga sirna isaanii nurratti diriirsuudhaaf afaan tokko, aadaa tokko, biyya tokko nurratti ijaaruuf jalqabanii asitti goototni isin beektaniif goototni isin hin beekne kumaatamatu itti darbe. Gootota kana guyyaan itti yaadannu jiraata. Amma maxxanfatina. Amma maxxanfachuun diinas gammachiisuudha. Kanaafi akkuma miira keessa kana jirtan illee namni isin jaallattan obboleessi keessan kan isin wajjin barattan haadhoon keessan darbuu danda'a ta'a. Guyyaan itti yaadannu hin jiraata. Guyyaa sanaaf keewwadhaa. Seenaa isaanii galmeeffadhaatii kaa'adhaa. Ilmaan Oromoo biyya keessa jirtan, biyya alaa jirtan, dachee Oromiyaa irratti waan ta'aa jiru, nama hidhamu, nama ajjeefamu galmeeffadhaa kaa'adhaa. Yeroo seenaan isaan itti yaadatu bara baraan hin jiraata. Kitaabatti barreeffamu ganaa siidaatti dhaabbannaa wanta nuti hin goone hin jiru. Gootota kana galateeffanneen quufnu, galateeffanneen dhaabnu. Yeroo hundaa waa'ee Abbishee Garbaa haasofna miti, eenyu keenyatu beeka, waa'ee Oliiqaa Dingilaa haasofna. Gootota jarri kun seenaan bara baraan isaan yaadata bara. Kanaaf har'a gootota maxxanfachuutu hin ta'in kaayyoo isaanii laphee keenya keessatti maxxanfachuudha barbaachisan. Maaliif akka isaan wareegaman galmaan ga'uudha barbaachisan. Sanaaf immoo tokkoon keenyatu gahee qabnaa jechuudha. Tokkoon keessan as nama 70-80 utuu of ilaallee of gaafanne quba ofitti qabne kaayyoo goototni kun wareegamaniif maaliif akkamittan bira dhaabbadha akkamiinan galmaan gaaf osoo ofiin jenne nu ilaallataa jechuudha. Isa bahachuudha inni guddaan, inni murteessaan kaayyoo sana galmaan ga'uudha. Duratti viidiyoo tokko kan Lataa Qananii irratti haasa'u Profeesarii tokko umuriin isaa geenyaan gara Rabbiitti deeme saramonii sana irratti waa'ee waan inni kaleessa godhe, waan inni kaleessa hojjete, seenaan ni dalageetu dubbifamaa ture bifa walalootiin. Har'oo warri achi taa'anii kumaaf kitila taa'anii dhaggeeffatan qabsoo kanatti lafeetti cabsine, dhiigatti cobsine jedhan, summii itti nyaanne jedhan eessa jiru? Galma gaheeraa kaayyoon isaanii. Har'a moggaa taa'anii ilaaluun dhiiga kaleessa dhangala'eef illee gatii dhabsiisuu ta'aa jechuudha. Dhiiga kaleessa dhangala'e galmaan ga'uudhaaf maaliif akka inni dhangala'e, maaliif akka isaan caban, maaliif akka isaan kufan, maaliif akka isaan boolla tokkotti awwaalaman sana galmaan ga'uudhaaf har'a moggaa teenyee ilaaluudhaan bu'aa buufnu hin qabnu jechuudha. Dhiiga dhangala'e sana dhiiga saree godhaa jirraa jechuudha. Kanaafidha kanan yeroo hundaa baay'een keessan illee jettaniittu kaayyoo sana galmaan ga'aa jiru. Kaayyoo sana akka galmaan hin geenye gufuu maaltu nutti ta'ee jira. Walaloosaa sana keessatti utuu kanatti nama keera ta'ee Lataan akkamiin gammadan ture. Profeesariin du'an sun gara gooftaa deeman sun Oromoof waan baay'ee dalaganiiru. Hayyooti baay'een Oromoof waan baay'ee dalaganiiru. Ammallee kan lubbuudhaan jiran isa kaleessa hojjetan galmaan ga'uu dhabanii callisanii taa'anii warri ilaalaa jiran jiru. Meeqan keenyatu kaayyoo waraanni bilisummaa Oromoo har'a ittiin kufaa jiruuf galmaan ga'uutti jira. Meeqan keenyatu qooda keessatti fudhataa jira.
Guyyaan woboo kabajamuuf deema guyyaa muraasa booda. Maaliif woboon kaleessa manaa bahe? Har'a hoo akkamiin kabajuuf deemna? Kan jedhullee of gaafachuu danda'uu qabna. Har'a bitaaf mirga keessan yoo ilaaltan Oromoo meeqatu kaayyoo sana galmaan ga'uuf qooda irratti fudhataa jira. Akkam gootaniitu kana namni hundi kana irratti qooda fudhatee maaliif sirni sun akka Oromoo dhiiga dhangalaasuu, ajjeesuu, qarxaf godhee nyaachuu irraa booddeetti dhaabbatee hin beeku. Booddeetti deebi'ee hin beeku. Amma daran sirna hamaa isa Minilik jalqabe galmaan nu gaa kan nuun jedhe Daani'el Kibrat gaafa Abiyyi Ahmad aangootti ol ba'eedha. Kan Minilik jalqabe galmaan nu ga'uu isaa kan galmaan isaanii ga'uu isaa kan agarsiisu Abiyyi Ahmad siidaa Minilik masaraa mootummaa keessa keeyyateeti. Kaayyoon kaleessa boomaa mitikkuufaa itti wareegaman boolla tokkotti awwaalaman galma ga'eera. Kaayyoodhuma sanaaf har'a goototni isin maxxanfattan bosona Oromiyaa keessaa har'a kokkee diinaan wal qabaa jiran kan isaan kufaniif kaayyoo abbootiin keenya boolla tokkotti ittiin awwaalaman galmaan ga'uudhaaf. Kaayyoo sana galmaan ga'uudhaaf tokkoon keenyatu barbaachisaadha. Qabsoon kun hunda keenya ilaallatti. Kan Oromummaa tokko caalaa qabaatu hin jiru. Jaalmarroo Dirribaa Sabaa'eef Oromummaansaa Oromummaa koo hin caalan. Oromummaan isaanii Oromummaa keenyaan wal qixxeedha. Isaan garuu dhiiga isaanii dhangalaasanii lafee itti cabsanii Oromummaadhaaf aantummaa isaanii agarsiisaa jiru. Nuti yoo bira dhaabbachaa jirraa, wajjiniin tarkaanfachaa jirraa, kaayyoo isaanii galmaan ga'uu keessatti qooda fudhachaa jirraa. As we speak namoonni lubbuun isaanii namoonni madaa'anuu jiran jiru har'a. Rasaasni diinni irratti darbatu kan madeessaa jiru harki citu miilli citu jira. Madaa isaanii sana akka qabbaneeffatan akka faashaan itti godhamuuf maal godhaa jirra? Sanaan kaayyoo isaanii galmaan geenya. Malee siidaa isaanii suuraa isaanii maxxanfachuudhaan diinatu itti gammada. Kana ajjeefne nuun jedhu. Garuu yeroo nuti teenyee walitti haasofnu yoonan kanaan konkolaataa ho'aa keessa taa'een isinitti haasa'a. Tokko mana ho'aa keessa taa'ee firaashii bareedaarra ciisaa nu dhaggeeffataa jira ta'a. Garuu waraanni bilisummaa Oromoo beelatti jira yoona. Qoraatti irra deemaa jira yoona. Yoona bishaan dheebotee jira bokkaatu itti roobaa jira ta'a yoona. Yoona bofaan hiddama ta'a kophee sana miillatti kaa'uun dirqama keenyaa jechuudha. Yoo kana godhaa jiraanne kaayyoo goototni kun kufaniif galmaan ga'aa jirraa jechuudha. Sana gooneetu maaliif akka kufan kufaatiin isaanii akka hiikaa nuuf qabaatuuf jireenya keenya keessatti yoo goone Oromiyaan gaafa jiraattu biyya keenya irratti siidaa dhaabnaaf laphee keenya keessa jira siidaan isaanii jechuudhaafan jedhee yoon isinitti dheeresse dhiifama naa godha. Ani waan Dookter Gammachuun jedhaniif sana yeroo hundaa natti dhaga'amti. Dhiigaa as ga'es dhiigaan as ga'es Oromoon. Dhiigaaf lafee isaatiin immoo biyya isaa mirkaneeffata Oromoon. Qoosaadhaan miti. Diina dacheen dhadhaaf dammi irraa burqitu. Dachee Oromiyaa dhiiftee kan isheen deemtu humnaan malee kadhaadhaan miti. Naaf kabajamaa ulfaadhaa fayyaa ta'aa. Guyyaan goototaa guyyaan itti kabajnu hin jiraata. Kaayyoo isaan kufaa jiraniif galmaan hageenyu. Dhiigaaf lafee Oromootiin Oromiyaan ni bilisoomti. Oromiyaa wala boomte irratti, Oromiyaa biyya taate irratti haati Oromoo lammata ilmi ishee akka ajjeefamu intalli akka jalaan gudeenne guyyaan iseenitti argachuu yaaduu dandeessu mirkaneessuudhaaf qabsoo kana keessatti qooda fudhadhaa isiniin jedha. Ulfaadhaa fayyaa ta'aa galatoomaa. Yaada gaarii fi bal'aa irraa waa hubatamu nu kaaftee ulfaadhu sin jenna. Tole